Yaa fitnaa Abaa Bakriin keessa dabarfate, dhaamsi ergamaa Rabbii tokko yoo hir'ate, kophaa koollee lola malee hin dhiisu jedhee murteeffate. Murannaan isaanii biyyaaf humna taate, hattaa Umarillee kan duraan laaffate. Abaa Bakriin akkas jedheetti dubbate: Yaa Umar, har'a maaluma si mudate? Yaa Umar, har'a maaluma si mudate? Dur jaahiliyyaa keessatti leenca taate, biyyi dhageettiidhaan maqaa kee sodaate. Har'a Islaamummaa keessatti maaltu si argate? Dubbiin isaanii sahaabota garaa nyaate. Umaris dammaqee mudhii jabeeffate, dubbiin sun ummata hundaaf dawaa taate. Isaan bira dhaabbate xinnaa guddaadhaan, bifadli rifqika yaa qaahira alkawni. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة، وخلق منها زوجها، وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، أيها الأحبة الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Obboleeyyan Islaamaa, xiqqaa guddaan, dhiiraaf dubartiin, manguddoon, abboottiin hundi, maalitti jirtani? Insha Allah, eega nagaya Rabbii guddaa walirratti qaraanee, darsiin arra eegaluu deemnu waan ajaa'ibaati. Darsii dhugumatti namatti tolu jalqabamuuf deemadu. Darsiin tun darsii dhugumatti barbaachistuuti, darsii dhaggeeffatuuf namatti tolu, baratuuf namatti tolu, barnoota yoo baratte iimaanni, taqwaan irraa sii dabalamu baratu deemnatu. San ammoo maali yoo ja'an, kitaabni kun wanni jedhu العشرة المبشرين بالجنة. ما شاء الله، sahaabota keeysa warra Rabbiin jannataan badhaase, warra Rabbiin osoo addunyaarra jiranii fiizaa jannataa fudhate, warra osoo addunyaarra jiranii jannanni wabii taheefi, galata mana isaanii ka jannataa warra beeke, warra Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa jannataan badhaase san barachuu deemnatu. Ergamaan Rabbii jannanni Rabbii qaaliidhaa jeedu, jannatuma qaaliidha je'ee Rabbii fi ergamaan Rabbii dubbate san sahaabonni garii arkatee jiratu. Osuma addunyaa tanarra jirruu gariin sahaabootaa waa'ee jannataa irratti Rabbiin isaaniin badhaasee jira. Ergamaan Rabbii, "Abalu, ati warra jannataati, ati warra jannataati," je'ee haganam 10 takka ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam maqaa dheedu. Ummata jara kurna Rabbiin jannataan badhaase san, ka Rasuulli "Ati warra jannataati" je'ee himeef san. Maaliini ummanni kun jannata arkatee yaadu kana wanni baruu deemnu du. Wanni baruu deemnu, ummanni Rabbiin jannata kanneef kun jannanni qaaliidhaa dhageenye, jannata qaalii san addunyumarra osoo jiranii wanni ummanni kun jannata ittiin arkate, dalagaan ummata kana jannata neyxe, ta Rabbiin samii torbanirraa olitti ummata kanarraa qeebalee jaalatee, haga isaan aakhiraa dhufanuu osoo hin afin badhaasa isaanii addunyumarratti himee fidu. Sahaboota garii, warra sahaboonni hundinuu warra jannataati. Ammoo hagi himameef warra qubaan lakkaawamu. Ummanni kun maaltu ummata kaanirraa adda isaan godhe yaa ummata keenya? Sahaboonni kun sahaboota kaanirraa maaliin adda tahan? Maal dalaganiiti hoo? Misxirri jabaan ummanni kun qabu, dubbiin iccitiin jabduun ummanni kun dalage, ka Rabbiin samii torbanirraa irraa jaalatee jannataan isaaniin badhaase kun maali? Hayya bina, koottaa mee walumaan haa barru. Koottaa waliin itti seennee ummata kurna Rabbiin jannataan badhaase san maal dalaganiiti? Iimaana akkamtu ummata san jannata naqe? Dalagaa maal fakkaattuu ummata san jannata naqe? Maaliini sadarkaa addunyaa aakhiraa arkatan? Maaliini maqaan isaanii ilaa yawma alqiyaamatti namni isaan dubbata? Warra jannataan badhaafame, warra khayrii, warra kabajaa ja'aniiti namu ilaa yawma alqiyaamatti namni isaan dubbata du. Laala, nuufi isin. Eega Rasuulli isaaniif jannata hime amata 1400 dura. Arra teenyee wal barsiisaa jirra. Akkanumatti itti fufuu jiraata. Ilaa an yaritha Allahu al-arda wa alayha. Haga Rabbiin lafa tanaa fi waan isii keessa jiru waliin dhaalutti qissaan ummata kanaa, taarikhni ummata kanaa, dalagaan isaan jannata ittiin arkatan, ka Rabbiin irraa jaalate ilmaan Islaamaatti yeroo hunda himamurraa hin deemu dub. Kanaaf if hin cinqin. Maal jaan beeytaa? Garaa cinqurra miila cinquu wayyaa jaan. Bakka yaadaan cinqattu, bakka yaadaan rakkattu, hayyaa bina, kottu teenyee waliin barree dalagaa ummata kanaa haa barru. Kottu teenyee kitaaba bannee maaliini Abbaan Bakrii jannata arkate? Maaliini Umar jannata arkate? Maaliini Usmaan jannata arkate? Maaliini Aliyyiin jannata arkate? Jennee kitaaba gara haa gaggalchinu. Garaa yaadaan hin fixina. Garaa yaadaan hin fixina. Kootta teenyee wajji baranna. Kootta teenyee walitti himna. Kootta teenyee wal marihanna. Kootta teenyee wal dura qabanna. Waan Rabbiin jannataan ummata kana badhaaseefdu. Hayyaa bina ilaa rawdatil janna. Gara caffee jannataa, warra Rabbiin jannataan addunyaa irratti badhaase isaanii wajjiin bohaartii gaarii goona. Haga Rabbiin kitaaba kana fixuu nu laaffisee jara kurnanuu waliin laallutti. Hayyee ummata keenya. Sahaabaa jechuun maal jechuudha? Ummanni kun ummata sahaabaati. Ummata Rabbiin jannataan badhaase. Okay. Hundi keessanuu ashaabaa nabii, ashaabaa, ashaabaa, ashaabaa ni jettan duuba. Takkaa if gaafattanii hiikkaa isaa waan ta'e. Takkaa teessee ilmoo ta'e gaafattee hiikkaa sahaabaa naa himi jettee ijoollee ta'e takkaa gaafii gaafattee yeroon isaan dabarre ammaas numa taha. Dura lubbuu teenya haa gaafannu, san booda ilmaan keenyaas haa gaafannu. Hiikkaan sahaabaa maali? Hiikkaa sahaabaa kana ulamaa'ii hedduutu hiikkaa kanne du. Irra bareedaan hiikkaadha. Irra bareedaan hiikkaa ka ulamaa'illeen waliif dabarsaa dhufte ka kitaaba Fathul Baarii keessatti Ibnu Hajar, Sheekh Ibnu Hajar Fathul Baarii keessatti dubbate san hedduu ulamaa'ii wal jalaa qabdi dubba. As-sahaabatu huwa ee man laqiya an-nabiyya sallallahu alayhi wa sallam mu'minan bihi wa maata ala dhalika walau takhallalat ar-ridda. Hiikkaa sahaabaa, sahaabaa jechuun nama ergamaa Rabbii qunname. Hattaa bakka tanatti nama arkee hin jennuu jaan. Arkaan ijaatii fi qunnamtiin adda. Ey nama ergamaa Rabbiitii wajjin walitti dhufe, qunnamtii walitti dhufe jechuu. Haayye. Sahaaba jechuun nama ergamaa Rabbiitii wajjin wal qunname walaw lahza osoo daqiiquma takkaafuu woo taate. Akka nama wal bira dhufanii wal arkan, wal qunnaman bakka takkatti mu'minan bihi ergamaa Rabbiitti amane. Rasuula ergamaa Rabbii tahuu ragaa bahe. Wa maata calaa dhaalika. Sittiin haasawu jira dhageytii tee naa kenn Kan daaw'achu jirtu kun TBN. Yoo amantii islaamaa irratti akkasitti du'e namni kun maqaa sahaabaati fudhata yaa duba. Nama ergamaa Rabbii arke, qunname, takka. Lammaffaa ka itti amane. Sadaffaan ka amantii sanirratti du'e. Haala saniin kan du'e namtichi kun sahaabaa ja'amaaya. Walaw takhallalat irridda. Haye bakka tana mas'alaa takkaan isiniif hima. Namni tokko Rasuulatti amane, niis qunname, waliis arkan, islaaminna irra jiraate. Ergamaan Rabbii addunyarra aakhiraman. Ergamaa Rabbii booda kufritti deebi'e. Na'uudhu billah. Akka gaafa amma riddaa san yoo inni kufritti if booda deebi'e namticha kana hukmii sahaabaa ni kanninaafi. Akka laman laalla. Ta duraa kufrii seenee yoo inni amantii islaamaa deebi'e maadaama haga addunyarra jiru kufrii sanitti hin du'iniin namtichi kun sahaabaa numa jedhama jechuudha. Maaf duraan qaba. Duraan itti amane, duraan ergamaa Rabbiiti wajji wal qunname, jidduu kanatti maaltu dhufe? Riddaatu dhufe. Riddaa keessa haga turu amata akka baatii takka ture ammaas deebi'ee amantii Islaamaatti deebi'e. Namtichi kun ammallee maqaan sahaabaa irraa hin fuudhamu sahaabaa numa jennaan du. Yoo namni tokko ergamaa Rabbii arkee itti hin amanne, zamana jiru arkee ture. Osuma ergamaa Rabbii dura dhaabbatu, osuma loluun, osuma loluuniiti osoo hin amanin ergamaa Rabbii addunyaarraa kuta. Harka sahaabaa irratti deebi'ee Islaamaa. Namtichi kun sahaabaa ni ja'amaa? Sahaabaa hin ja'amu. Sahaabaa namni ja'amu nama osoo ergamaan Rabbii lubbuun jiru itti amane, ka isa arkee amantii isaa irratti du'eeni'e sahaabaa ja'ama duuba. Osoo asharatul mubashiriina bil janna, jara kunna Rabbiin jannataan badhaaseen san osoo hin eegalle, natakallam an fadli sahaaba, caalmaya sadarkaa ummanni sahaabaa amantii islaamaa keessa qaban irraa dubbanna duuba. Ummata keenya wanni beekuu qabdan akkuma Aishaan waan jettu, Aishaan teenya ummaan teenya ummil mu'miniin jettu radiyallahu anha, nadara ilaa qalbil ibaadi, Rabbiin qalbii nama hundaa laaleeti jedhe ummanni sahaabaa kun irra caalaa qalbii tahuu arkee, اختارها الله تبارك وتعالى لصحبة نبيه صلى الله عليه وسلم. Akka ergamaa Rabbiitiif tumsan, akka diin Rabbii kanaaf riqicha, akka diin Rabbii kanaaf dindila, akka diin Rabbii kanaaf tumsaniif qawmun ikhtaaraha Allahu tabaaraka wa ta'aalaa ummata Rabbiin file duuba. Sahabaa jechuun ummata Rabbiin file. Wanni ummata kana fileef, wanni ummata kana bakka buuseef diin Rabbiitiif, akka Nabiyallaahi Muhammad bira dhaabbataniif, diin Nabiyallaahi Muhammad irraa baratan hojitti jijjiiranii akka Nabiyallaahi Muhammad ijji isaatii fi qalbiin isaa gammadduuf, diin Rabbii kana baratanii akka dhaloota kaaniif dabarsaniif, qabeenya isaaniitii fi lubbuu isaaniitiif warra amantii tana wareegama lubbuutiis tahee qabeenyaatiis tahee wareegama waan fedheetuu kannee warra amantii tana dhaloota itti aanuuf dabarse fakkeenya gaariidha qaban duuba. Kanaaf yoo waa'ee sahaabaa baruu feete Muhammadun Rasuulullah والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل. إلى آخر الآية. محمد dhugumatti ergamaa Rabbiitii nun jaa Rabbiin aayata kana keessatti. Muhammad dhugumatti ergamaa Rabbiiti sallallahu alayhi wasallam. والذين معه والرئيس وجن جرو، والذين معه والرئيسة أمن ربي أمن رسولة أمن رسول وجن جرو. خطأ بفساني سنيهمنا نجاء ربي، هيا بنا خطأ تقو سنيفهم نوان إسان تهن sadarkaa fi kabajaa isaan qaban, mallattoo isaan qaban, sifa isaanii gaggaariidha xiqqoo isinii himnaa kottaa nuun ja'a Rabbiin subhaanahu wa ta'aala. Ashiddaa'u ala alkuffaari, ummata xilaata isaaniirratti tokkooya, ummata xilaata diinirratti tokkooya, ummata xilaata Rabbi irratti tokkoo, wal jajjabeessanii wal bira dhaabbatan, akka qaama tokkoo walii hadoodan, akka lubbuu takkaa wal jaalatan, ummata xilaata Rabbi irratti tokkooya, jajjabo, if boodan deebi'an, xilaata Rabbiin dheeysan. Ruhamaa'u baynahum, warra ofii rahmata walii godhu, warra ofii wal jaalatu, warra ofii wal dhagahu, warra ofii beela bulee obboleessa isaa nyaachisu, rakkoo ofii dura rakkoon obboleessaa warra itti mul'atu, warra jaalalti isaanii ta walii qaban waan biraa, gammachuun isaan walii qaban waan biraa. Subhaanallah, ruhamaa'u baynahum, wallahi warra rahmata walii godhuya, warra garaa walii laafu, warra rahmata walii godhu, warra walii toru, warra gartee wal arkaa gammadu, warra wal arkaa gammadu ummata kana nuun ja'a Rabbiin subhaanahu wa ta'aala. Waa'ee ibaadaa isaaniirraa hoggaa dubbatu, waa'ee society isaaniirraa nuu dubbatee, ummata wal jaalatu, wal dhagahu, wal jala deemu eeganuun je'e booda, tokko tokko isaanii mallattoo isaanii nuu himutti seen. Ummanni kun yoon ibaadaa isaaniirraa isinii hime, taraahum rukka'an sujjada, ummata ibaadaa, كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون، warra galgala ka'ee fuula Rabbii dhaabbatu, guyyaa fuula adawwii dhaabbatu. كانوا قليلا من الليل ما يهجعون، warra galgala xiqquma ciisee halkan za'aa dheertuu fuula Rabbii isaanii dhaabbatu. Yaa ummanni kun salaanni waajibaa ittiin qadaa'uu, ka sunnaa, ka halkanii, ka guyyaa tokko biran kutu. Salaatul jamaa'aa waan biraati. Addunyaa tanaa ja'anii salaata Rabbii hin laaffisan, ibaadaa Rabbii hin laaffisan. Fuulli isaanii iimaanaan guutamaadha, fuulli isaanii sodaa Rabbiitiin guutamaadha, fuulli isaanii khayriitu irraa mul'ata. Ifaa galgala salaatul leylii dhaabbatan nuuraa fuula isaanii kanarraa ifa nuun ja'a Rabbiin. Taraahum, yeroo hunda isaanii ibaadaa godhu agarta. Fursaana nahaari waqi warra guyyaa agartee jeynaa halkan fuula Rabbii dhaabbatu. Ummanni hundu يبتغون فضلا من الله ورضوانا، إخلاص إسان الرانو دبت، أمة وان دلقوا هانا أركني فين دلين، waan dalagu maqaa barbaadaaf warra hin dalayne, waan dalagu galata barbaada namarraa ka hin dalayne, bal waan dalagan Rabbii tokkichaaf warra dalaguuya. قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له. Ummata bifa kanaan wassafame, ummata ikhlaasummaan Rabbiin isaan dubbate, waan dalagan Rabbiif malee akka hin dalayne ummata Rabbiin nuu himaa jiru. Ummanni kun waan dalagan yoo dubbatan. Waan Rabbi gammachiisu, waan Rabbi jaalachiisu malee waan Rabbi dallansiisu hin dubbatan. Yoo deeman bakki isaan dhaqan, bakki isaan ejjatan bakka Rabbiin jaalatu malee bakka Rabbiin hin jaalanne hin dhaabbatan. Yabtaghuuna fadlan min Allaahi wa ridwaana. Ummata jaalala Rabbii barbaadaaf waa dalagu ja'a bar Rabbiin subhaanahu wa ta'aala. Ummata waan dalagu jaalala Rabbiitiif dalagu. Ummata waan dalagu Allaha qofaaf haa taatuuf warra dalagu. Haa na arkanii ka keessa hin jirre. Haa na dhagahanii ka keessa hin jirre. Ani sheekhaan ka keessa hin jirre. Ani jabaa ka keessa hin jirre. Tawaadu'ummaa, gad if qabanii, dhugumatti gabroottan Rabbii tahuu warra if garsiisu ummanni kun. Siimaahum fii wujuuhihim min athari sujuud. Yoo fuula isaanii ilaalte, yeroo dheeraa ibaadaa waan godhaniif, halkan dhaabbataa waan bulaniif, wallaahi mallattoo sujuudaa nuura fuula isaaniirraa agartanuun ja'a Rabbiin subhaanahu wa ta'aala. Warra nuura gartee fuula isaanii irraa agarte, mallattoo sujuudaa agartaaya. Mathaluhum fi tawraati wa mathaluhum fi injiil. Wallaahi Qur'aana keessatti akkuma dubbatetti, osoo isaan addunyaa tanarra hin dhufin Rabbiin Tawraatii fi Injiil keessatti sifa sahaabaa Rabbiin dubbatee jira. Dhagaha yaa ummata. Ajab ajab, dubbii ajaa'ibaa ummata kee. Kitaaba Tawraat ka Nabiyyallaahi Muusaa irratti bu'e, kitaaba Injiil ka Nabiyyallaahi Ciisaa irratti bu'e, Tawraat Nabiyyallaahi Muusaa alayhi salaam, kitaabota kana keessatti Rabbiin ummata kana achitti dubbate duuba. Ibaadaa isaanii irraa dubbatee, sifa isaanii irraa dubbatee, jaalalaa fi kabajaa isaan jidduu jirtu irraa dubbate, ummata ajaa'ibaati duuba. والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا ذلك الفوز العظيم. Ummata kana Rabbiin, warra guutumatti ummata sahaabaa kana Rabbiin jannataan badhaasetu. Warra jannataa je'eenitu. Ahlul khayri, ummata khayrii je'eenitu. Ummata Rabbiin jaalatu. Ummata khayriin dubbatame. Ummata akkasiiti ummanni kun. والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار، warra muhaajirtootaa ka dur amantii tana qabate, Abbaa Bakriin eegali, Aliy, Usmaan itti aansi, Abdurrahmaan ibn Awf, Xalhaan, ummata jalqaba amantii tana ergamaa Rabbi irraa fuudhe saniin eegali. Warra Ansaaraa, Ubbaad bin Usaamitii fi Ansaaroota itti aansi, cufa Ansaarotaatii fi cufa muhaajirtootaa ya. والذين اتبعوهم بإحسان، warri faana ummata sahaabaa deeme, Ansaaraa fi muhaajira jala namni deeme, بإحسان, haala gaarin, akka isaan Rabbi gabbaranii gabbartanii, akka isaan khayrii daddaftanii khayrii daddaftanii, bakka Rabbii fi Rasuul itti isin ajaje argamtanii, bakka Rabbii fi Rasuul isin dhoowwe irraa yoo dhowwamtanii sahaabaa tana faana deemtan, رضي الله عنهم ورضوا عنه. Jalqaba waan takkaan isinii hima ja'a Rabbiin, ummata sahaabaa kana an irraa jaaladhe, wallaahi isaanillee narraa jaalatanii jiranii ja'a Rabbiin subhaanahu wa ta'aala. Ummata Rabbiin ibaadaa isaanii irraa qeebal, ummata Rabbiin salaata isaanii irraa qeebal, ummata osoo jiranii ibaadaan isaanii irraa qeebalamte, ummata osoo jiranii khayriin isaanii Rabbiin biratti fudhatamte, ummata osoo jiranii jannataan badhaafame, ummata osoo jiranii Rasuulli khayrii beheef, خير القرن قرني ثم الذين يلونهم ثم الذين يلونهم ثم الذين يلونهم, hanga taraa sadii jee ergama Rabbii صلى الله عليه وسلم. خير الناس قرني, ummata Rasuulli ragaa baheef صلى الله عليه وسلم. Hadiisa biraatti خير الناس قرني, hadiisa biraatti خير القرن قرني. Takka caalma yeroo hime. Lama caalmee ummataa hime du. Irra caalaan yeroo ergamaa Rabbiiti. Irra caalaan ummataa ummata Rasuulaa wajjiin ture san jechuudha du. Ummata waa hunda keessa ragaan bahameef. Ummata sahabaa jechuun ummata laafaa miti, ummata keenya. Diin bareedaa kana ka arra anaa fi ati wal barsiisaa jirru kun dafka ummata saniiti, laffaatii ummata saniiti du. Laffaatii ummata saniiti, laffaatii hortee ummata saniiti. Dafka isaanii, dhiiga isaanii, qabeenya isaanii ka isaan amantii tanarra baasaniini amantiin tun babal'attee akka arra ija teessaniin agartan tana wanni geesse. Wallahi Rabbiin ummata san jannata irraa oliitiin nu haa gammachiisu du. Wallahi dhuguman laffa'anii beekaa du. Arkuu jiraattan, baruu jiraattan, dhagahuu jiraattan, ajaa'iba Rabbii kanaa hoggaa qissaa isaanii, seenaa isaanii takka takkaan maqaa dhooyne arkuu jiraattan, takka takkaan laffaatiin ummata sanii akka gartee diin bakka hunda waliin geesse du. Khayrunnaasi qarni, irra caalaa yeroo yerootii yaa, irra caalaan ummataatis ummata kiyya kana hojii jiru kanaa yaa. Eegasii warra itti aanu, eegasii warra itti aanu, eegasii warra itti aanu jee ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam hanga gizee sadii dubbate du. Ajaa'ib! Hadiisa dheeraa tokko dhufe, insha Allah kana niin gabaabsa. وعن بردة عن أبيه رضي الله عنه قال: صلينا المغرب مع رسول الله صلى الله عليه وسلم، ثم قلنا لو جلسنا حتى نصلي معه العشاء. قال: فجلسنا، فخرج علينا فقال: ما زلتم ها هنا؟ قلنا: يا رسول الله، صلينا معك المغرب ثم قلنا نجلس حتى نصلي معك العشاء. قال: أحسنتم أو أصبتم. قال: فرفع رأسه إلى السماء. قال: فرفع رأسه إلى السماء، وكان كثيرا مما يرفع رأسه إلى السماء، فقال: النجوم أمنة للسماء، فإذا ذهب النجوم أتى السماء ما توعد، وأنا أمنة لأصحابي، فإذا ذهبت أتى أصحابي ما يوعدون، وأصحابي أمنة لأمتي، فإذا ذهب أصحابي أتى أمتي ما يوعدون. Ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam, za'aan teenya waan dhumteef niin gabaabsaa, guyyaa tokko Burdaan kun waan jiru gara samii kana akkana ol laale waan je'ee jee: urjiin isin agartan tun nagaya samii eeydii jedhu. Gaafa urjiin tun samirraa deemte, wanni Rabbiin samii tana ballama godhe ni dhufti yaa. Urjiin samirraa deemnaan maaltu hafe? Harca'uu malee, samiin achirraa harca'uu malee maaltu hafe ummata keenya? Ani ammoo sahaabaa tiyyaaf nagaye je. Yoon an isin keessaa kute, sahaabaa tiyya wanni Rabbiin baallama godheef sanitti dhufa. Khilaafa takka takka. Ummanni sahaabaan kiyya ummata kiyyaaf ammoo gartee amanamoodha. Gaafa sahaaboonni kute, ummata kiyya wanni Rabbiin baallama seene sanni dhufa. لذا يقول إمام النووي رحمه الله: وأصحابي أمنة لأمتي، فإذا ذهب أصحابي أتى أمتي ما يوعدون. معناه من الظهور البدع والحوادث في الدين والفتن وطلوع قرن الشيطان وظهور الروم وغيرهم. Sahaabaan nu keessaa deemuun karaan jallinaa heddummaatu. Sahaabaan nu keessaa deemuun karaan jallinaa dhufu, bid'aan adda addaa nu dhufu, fitnaa fi lollinii fi mashaqqaan adda addaa, rakkoon isin addunyaa tanarratti agartan guyyaa sahaabaan tiyya isin keessaa deemterraa ummata kiyya banamtii jeedu. Laalaa, bid'aan irra addunyaa tanarra kut. Karaan jallinaa kalakkoynee hin finne addunyaa tanarra gudda, addunyaa tanarra guute. Kanaaf waa'een sahaabaa osoo himne himnee fixuu hin dandeenyu. Numa gabaabsin. Silaa mata dureen itti aanu sahaabaa arrabsuun haraami jaa. Insha Allah kana yoo dandeenye ni oofna, yookaanis darsii itti aanu asharatul mubashiriinaan eegaluuf deemna insha Allah. وجزاكم الله خير الجزاء. إن شاء الله هكذا سير أفتون ولتديبنو. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Haqaan gabbaramaan Allah malee hin jiru. Hawaan uume hundaaf hiree isaanii hiru. Hojiin tiyya yaamuu ilma namaa hundaa. Gabbartii biraarraa kara Rabbii guddaa. Jiruun addunyaa tun barta sobaatii. Ta keessatti waaran tan akhiraatii. Warri walii qabatan duwwaa keessaa galan. Kasiif himu jiru kun TBN. Warri wali qabatan duwwaa keessaa galan. Kasiif himu.